biyyoonni Awurooppaatii fi Ameerikaa yeroo ammaa tana ifaan ifatti wal dhabuu isaanii waliigaluu dadhabuu isaanii ifaan ifatti argaa jirra. Doonaald Tiraamp osoo lolli Iraan kun hin eegalan ture biyyoota Awurooppaadhaa arrabsaa ture xiqqeessa ture akka waan biyyoonni Awurooppaadhaa kuni mootonni Awurooppaadhaa kuni waan akka humaa hin tarre waan akka faayidaa hin qabne waan akka gartee ifraa dhorkuu hin dandeenye akka gartee Raashiyaa ifraa dhorkuu hin dandeenye akka waan gartee faayidaa hin qabnetti fakkeessee arrabsaa ture moota Awurooppaadhaa Ingilizii hin qabadhu Faransaay hin qabadhu hunda isaanii Doonaald Tiraamp kophaatti xiqqeessa ture arrabsa ture jechuudha osoo lolli Iraan kun hin eegalin dura. Ammaan tana eegala lolli Iraan kun eegale Doonaald Tiraamp biyyoota Awurooppaadhaa akka isaan gargaaraniif yaamee ture jechuudha. Biyyoonni Awurooppaadhaa guutumatti lolli kun heenyaa miti nuti nuun galchu jedhanii ifaan ifatti didanii jechuudha. Doonaald Tiraamp pirezidaantii Faransaay fi Emmanuel Macron dabalee lola Iraan kanaaf gargaarsa markaba waraanaa tokko feena nu gargaara jeen. Emmanuel Macron yeroo lolli kun xumurame gargaarsa keenya siif ergina jeen itti qosa jechuudha. Kana dura pirezidaantiin Faransaadhaa Emmanuel Macron Ameerikaa deemee Doonaald Tiraamp dawwale karaa gubbaan dhaabbachaa jira. Karaan sochofa karaan gaafasanii walgahii guddaadha jira sababa gartee pirezidaantiin Ameerikaa dhufaa jiru jenitti karaa cufan yeroo kana Emmanuel Macron akkaataa isaa gartee daandii gubbaa bahee poolisiin dhaabde jechuudha maybe gartee viidiyoo siin maxxansuun harkadhe poolisiin dhaabde yeroo sanii Emmanuel Macron Tiraamp dawwale jechuudha karaa gubbaadhaan jira poolisoonni kan kee magaalaa Niiyork keessatti na dabarsu jedhanii si dhufaa jira jedhanii karaa cuftee jirta maaloo jeen itti qosa jechuudha Tiraamp yeroo guyyaa san ammaan tana Tiraamp gargaarsaaf Emmanuel Macron dawwalee markaba waraanaa nu ergee inni jennaan yeroo lolli kun xumuramee si erga jeen jechuudha qoose Doonaald Tiraamp kaleessa Emmanuel Macron gargaarsa gaafannaan inni illee gartee kaballi jaartii irraa hin dandamanne booda nuun jettee nutti qoose ishana godhe akkasuma pirezidaantiin Faransaay illee Emmanuel Macron Ameerikaadhaaf deebisa kanne pirezidaantiin Ameerikaadhaa Doonaald Tiraamp nama gartee fayyaa hin qabne nama gartee duruyyee bilaashitti gartee biyya nama weerartan nuti kun gartee lolli keenyaa miti akkuma eegaltee xumurii jeeti deebisa kanne jechuudha Emmanuel Macronis. Lolli jabaatee jira. Pirezidaantiin Xaaliyaan Joorjiyaa Moolii lolli kun keenyaa miti jettee ifaan ifachi dubbatee jirti. Xaaliyaan buufata waraanaa kamuu Ameerikaadhaaf hin ajamtu qilleensi keenyaaleen cufaadhattee ifa gootee jirti. Akkasuma Ingilizilleen nuti lolli kun keenyaa miti nuun galchu jee ka Ingilizilleen dubbatee jira. Ajaan waraana waliigalaa Awustiraaliyaadhaa akka gartee ajaajiraaf ibsa kanatti qilleensi keenya humna waraana Ameerikaatiif cufaadha banaa miti buufata tokkollee gartee isaan hin ajamnu nuti lola kanarraa faayidaa fi bu'aa takka illee hin qabnu lolli kun keenyaa miti jee ifaan ifatti qilleensa isaanii Ameerikaan akka hin fayyadamne cufanii jiran jechuudha. Awustiraaliyaan kana goote jechuudha. Yeroo ammaan tana Awurooppaan guutumaa guututti faallaa Ameerikaadhaa taatee mul'atee jirti. Garuu Doonaald Tiraamp guyyaan kun dabra lolummaan kun gartee haadhumu lola kana xumurre ifaan ifatti sanboota gatteenyee haasofna waa'ee humna waraana neetoo illee ta'e baasii irra caalaa Ameerikaadhaa baasaa isin erkattuudha isin Awurooppaan erkattuudha. Erkattummaa teessan booda gartee ifaan ifatti adda baasnee lola kana booda laallaa haala yeroo ammaan tana Awurooppaa fi Ameerikaa jidduu jiru guddatee ifaan ifatti mul'atee jira jechuudha. Ingiliz walgahii arfachiisaa biyyoota 35 yaamte marirra jirti. Hulaa Hormuz haalatti bannu karaa gartee seera qabeessan karaa gartee yaa'ii hin qabne karaa gartee gufuu hin qabne karaa gartee nagayaatiin akkamitti gartee Hulaa Hormuz bannee itti fayyadamna waan jirutti biyyoota 35 yaamte marirra jirti. Iiraan hulaa galaana Hormuz biyyoota hundaafuu banaadha. Ameerikaa fi Israa'el waan hin taaneef biyyoota hundaafuu banaadha. Garuu kana booda markabni asiin dabru kafalee dabru qabattee ifaan ifatti kana lafa keessi jirti. Nuti uummata guddaadha. Bishaan kun keenya irratti gartee olaantummaa nuu qaba. Kanaafuu markabni asiin dabru maallaqa kafalee dabru qabattee ifaan ifatti lafa keessi jirti. Doonaald Tiraamp bira deebi'ee uummataan Iiraan caccabsanii jirra, balleessinee jirra, mo'annee jirra. Kanaafuu torbee ta'an keessa waa hundaa'u wal qixxeessinee jedhu dubbatee jira. Akkasuma ajajaan waraanaa waliigalaa Ameerikaadhaa Iiraan caccabsinee balleessinee dhagaa isaanii ka duritti deebisna jee. Deebisaan humna waraana Iiraan irraa deebiif immoo nuti qabna waggaa 6,000 qabna, seenaa waggaa 250 qabna, waraana keessan ergaadha. Asitti qabrii qonnee qopheessinee isin eenaa. Iiraan humna waraana wal duraa duubaa fi namoota gartee fedhii isaaniitiin waraanatti hirmatan wajjin wal qabate yeroo ammaan tana nama miiliyoona 7 ga'u biyya isaaniirraa Ameerikaa dhorkuudhaaf qophaa'ee eegaa jira. Saniifuu haa dhufanii jaanii jiranii yeroo ammaan tana haala jiru hedduu ulfaataadha. Ameerikaa fi Israa'el boombii gurguddaa buustar jedhamu fayyadamanii Iiraan dhawaa jiranii kaleessa daldala guddicha akka giddugala bahaatti guddaadha. Kan magaalaa Teeraanii fi Karaaj wal qunnamsiisu boombiidhaan dhawanii cabsanii jiranii yeroo ammaan tana Ameerikaan Iiraan boombii guddaadhaan dhawaa jirti. Iiraanis biyya Israa'el haala hamaadhaan kaleessa galgala dhooytee guyyaa Kamisaa kaleessa galgala Iiraan haala hamaadhaan Israa'el bakka baay'ee dhooytee balleessite. Akkasuma Iiraan biyyoota galoo galaanaa Dubaay, Suudii, Qatar, Kuweet haala hamaadhaan dhooytee jiru Saaruhaanii misaayilaanii humni waraana Huutii kan Yamanis Israa'el haala hamaadhaan misaayilaan reebaa jira. Yeroo ammaan tana lolli hammaatee jira. Ameerikaan kophaasaa Iiraan balleessuun qaba jee murannoodhaan boombii gurguddaa hidhatee gubbarra fiigaa jira. Waan dhufu walumaan garraa viidiyoo laashar godha hordofee waan jiru isin biraan hin ga'a. I love you guys.